Obboleewwan keenya kabajamoo fi jaallatamoo kanneen qilleensarraa sagantaa teenyaa sagantaa fatwaa garii oomishtoota abdii biyyaa nu hordoftan hundi keessanuu dhihaadhaa isiniin jecha maashaa Allah sagantaan teenyaa kutaa 143ffaa inshaa Allah qabannee dhiyaanneeti jirra. Qalbii fi qaamaa fi qalbii nu hordofaa isiniin jenna maashaa Allah rabbi isin jaalatu. Warri gartee qilleensarraan gaafa teessan nu biratti ergattanii jirtanis qulqullinaa fi akkasuma sagalee ol fuutanii asirraan gartee dhaggeeffachuu dandeessan. Warri kaanis akka nurratti neeynee yeroo hedduu gartee isiniif himaa turre jechuudha. Inshaallah akka waliin qomanne ifuma haa zigaallu malee wal zigaaluu akka hin qabne isin beeksifna inshaallah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaadda insha Allah barakallahu fikum. Warri gartee garee oomishtoota abdii biyyaa yaadda barakallahu fikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا أستاذ كينا. Gaafinti akkana jetti: Abbaa warra qaba. Abbaa warra kiyya kun guyyuyyuu na caqacaqa. Yoo ani waa gaafadhu namatuyyuu si janajjana, namatuyyuu si gorsaa, namatuyyuu akkana si godhaa naan jedha. Walaakin waanuma jireenya keenyaa kana hin jijjiiramnaa, wanni akkanaa kana godhannaa jennaan tiyyumatti tayaa tantee hin taatu jenne guyyuyyuu wal caqacaqna. Guyyuyyuu bakka wal caqacaqna. Anillee wanna ati jette sunii hin ta'uu, innillee wanna ati naan jette hin ta'uu jedhaan. Guyyuyyuu akkana wal dura dhaabanna. Duuba yaa sheekaa, wal dararuun bu'aan qabu. Eega walii galuu dadhabnee furmaanni haa jennaanin deemitii barbaaddu shari'al qaadii dhaqi ofirraa buusii naan jedhe. Gaaffiin lammataa, zinaa dalaguuni rabbi Duraan dursee obboleeyyin teenyatu waan jettu abbaa mana kiyyaatiin hedduu ciqicciqii uummanni jawsanni beektaami. Afaan walit deddeebi'uu gartee isiin kana jettiin inni kanan ta'u ja'a. Inni kana godhi ja'a, isiin hin ta'u jettiini. Gizeenan gartee dubbadhe namaa si jana jana naan ja'a jechu jirti. Obboleeyyi teenya, wanni jiru dubartiin amrii jaarsaa godhuun dirqama. Immoo amriin jaarsaa xaa'aan gartee dubartiin jaarsaaf gootu yoo gartee maasiyaa rabbii ta'en ta'u, laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Riwaayaa imaamu Ahmad odeyse irratti Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii sahiha godhe: laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq. Jaarsa kee yoo gartee haraamitti si ajaju taate, waan rabbiin hin feenetti yoo ka si ajaju taate, amrii isaan gootu. Kanaa alatti isin lachuu bultiidhaa walit dhuftan, biyyi jirtan biyya ormaa jirtan, biyya namaa jirtan, isin lachuu guddachuuf gartee walit dhuftan. Akkasumatti gartee akka gartee si horatuuf, bultii gaarii si wajjin jiraachuu fi atilleen bultii bareedduu isaa wajjin jiraachuuf. Tanaafuu atillee wanni jerjertee gartee nahii kiyyattuuniif hin jirtu. Innilleen gartee yoo gartee hiikkaa feete qaadii shari'aa dhaqii akkasii miti. Wal danda'uu qabdan. Bultiin tun yeroo hedduu wasaasa. Jaarsinis yoo jerjeraa ta'e, isiinis yoo jerjertuu taate, dubbiin akkanan taatu. Isinii kun walii obsitanii waliin jiraachuu. Walit dhuftan, biyya namaa jirtan. Haala gaarii waliin dalagadhaa, waliin jiraadhaa. Rakkoon gartee isin jidduu jirtu gartee dubbuma wali deddeebisu, ani inninis tiyyaa taha, atilleen tiyyaa tahaadha. Kuni duuba gartee amrii rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa haala rabbiin fedhu irratti deema. Haala shari'aan isinin jettu irratti deema. Abbaan mana keetiitis jaarsi keetis haqa kee eegee si hojii deemu, atilleen haqa isaa eegdee waliin deemu. Wanni kun gartee dubbii walii deddeeffachuun waan gartee hiikatti nama geessituu miti. Atilleen ka hiikkaa gaafattu. Innilleen gartee akkasii miti, rakkoo teenya ni furanna jettanii isin lameen waliin teessanii waliin haasa'uudha malee oriitanii gartee qaadii shari'aa fi maalitti. Qaaditti walitti fiiguun, achitti gamas fiiguun hin barbaachisu. Li'annahu zamana kana gartee yeroo hedduu namni wal lollaan jaarsa jaartiin qaadumatti fiigu. Isiinis yoo isaa wajji wal dhabde na hiiki jechuu. Innillee yoo wal dhaban an si hiikeetuma yoon qabbanaa'e malee kaf na gootee jirta je'ee gartee kuni iyyuun innilleen arra tana fuudhus ta biraa fuudhus yoo tana garteen bulchin rakko. Atilleen haala gaariin akhlaaqa bareedaan isaa wajji yoo hin jiraanne ka biraa heerumtus sanuma. Sanuma. Tanaaf gartee shari'aan islaamaa tanaaf waliin jiraachuun tun waashiruuhunna bima'ruufin wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ja'uuf jaarsa jaartiin haala gaarii waliin jiraachuu, jiruu bareedduu waliin jiraachuu, haqa isii beekuu, atilleen haqa isaa beekuu. Tanaafuu waan gootan yeroo hedduu gama gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi akkamiin waliin jiraachuu ture. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi haadha mana isaa saglanuu akkamiin waliin jiraachuu ture. Mee isin cufti gartee waa dubbisa. Siiraa dubbisa. Akkaataa itti waliin jiraachuu ture dubbisi. Ee isinilleen gartee shamarranis Aisha ummul mu'miniin isiirraa darsii fudhadhaa. Khadiijaa irraa darsii fudhadhaa. Ka dhiiraatis Rasuula irraa salawaatu Rabbi islaamu alayhi waa barachu akkasi insha Allah. Tanaafuu walitti hin jarjarinaa. Atilleen na hiikiidhaan hin fiigini. Dubartiin gartee waan takka malee jaarsaan na hiiki jettu shurufkaa jannataan agartu. Immoo rakkoo teessan yoo jiraattes isin lameen furu dandeessan ka manguddoolleef itti hin yaamne akkasi ukti teenya baarakallah fiiki. Zinaa dalaguun Rabbiin biratti haraama malee nama biratti jeeynummaadha naan jedhe abbaan warraa kiyyaa kun. Akkamitti akkana jettaa namni yoo si dhagahee qaanyiidha jennaan nama maratuu dalagaa waya na bichaa taate naan jedhe. Gaafii itti aansoo. Jedhaa. Hoo abbaa. Zinaa dalaguun Rabbi bira qaanyi malee. Rabbi biratti diliidha malee nama bira jeeynummaa. Nama bira jeeynummaa. Hada amrun ajiib. Na'uudhu billaah. Zinaa dalaguun Rabbi biratti qaanyiidha. Nama biratti jeeynummaadha. Akkamitti akkana jettaa jennaan ana qofaa dalagaa namayyuu ni dalagaa. Idan haadha akbaru maasi'atin dilii gartee yeroo takka diliin gartee ta haasawa kana namni kun yoo waan kanan goonellee yaa ikhwaani maal jennee akka nuti gartee dubbannullee hin beeynu. Illaa wanni gartee zinaa tana hedduu zinaa akka addunyaa tanarra wanni akka zinaa babal'ate hin jiru. Baadiyya qabii, magaala qabii, maali qabii zinaan hedduu lafa balleessu jirti. Illaa zinaa dalaguun Rabbuma biratti qaanyi malee ilma namaa biratti jeeynummaa. Haakadhaa yaataqiduun aqiidaa akkasii qaba namni. Idan gartee zinaa godhuun nama biraa biratti ilma namaa biratti jeeynummaa. Ka jaartii qabus yoo dalage. Ka jaartii hin qabnes yoo dalage zinaa jechuudha. Tanaafuu zinaa dalaguu warra magaalaa nama gootii. Akkas jechuudha. Gootaa dalagaa. Hada na'uudhu billaah. Zinaa jechuun min akbaril kabaa'ir dilii gurguddoo. Min akbaril kabaa'ir dilii gurguddoo. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa jee. Rabbal izzati wal jalaal waan jee walaa taqrabu zinaa. Aboo zinaatti hin kalaawinaa. Zinaatti hin dhiyaatinaa. Asbaaba zinaatti hin dhiyaatinaa. Zinaan akkuma gartee Rabbi bira xiqqeenyaa ilma namaa biratti illee xiqqeenya. Wadalaa shakka fi daalika. Tanaafuu gartee namni gartee akkamitti jaartiin haadha mana isaatiin zinaa dalaguun ilma namaa biratti Rabbi biratti xiqqeenya malee ilma namaa biratti jeeynummaa. Ana qofaan waan kana godha. Idan wanni gariin nama ajaa'ibsiifti. Kana cufa gartee wallaalummaa. Wallaalummaa jahlii namni kun diinii irraa fagaachuun, namni kun amantii isaa irraa fagaachuun, namni kun gartee diinii irraa fagaatee akka fedhe ta'uun rakkoo guddoo nurra fidu jirti. Kanaafuu jara keenya uktii abbaa mana keetiitiin waan jettuun zinaa godhuun min akbaril kabaa'ir dilii gurguddoo. Dirii gurguddoo. Rabbi birattis ilma namaa birattis akkasumatti gartee xiqqeenya. Laa yanfa. San gubbaan gartee duniyaa tanarratti xiqqeenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama buusu. Fuula si gurraachomsu. Riskii sii deemtu sirraa balleeysu zinaan. Musiibaan gartee zinaan qabdu. Tanaafuu akkamumatti namni gartee, Rabbi nu haa qajeelchu, nu isaa fi nullee Rabbi haa qajeelchu. Zinaan irra gurguddoo diliidha. Ta Rabbiin subhaana wa ta'ala, ta Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa gartee miraaja ol bahe dubraa dardara gartee dhiiraa fi dubartii ummata ququllaa akka waan mana daabboo keessatti ka gartee wanniti jalaan bal'aa, gubbaarraan xiphuu, gartee wanni akkana bal'oodha. Achi keessaa qullaa warra u'uu jedhu, "Yaa Jibriil, maali warri kun?" jennaan, warri kun warra zinaa godhu. Na'uuzu billah, Rabbi nu haa sattaru. Warri kun warra zinaa godhu, ilaa qiyaami saa haakadaa akkasi qixaaxaman. Ka ribaa nyaatu akkasi qixaaxama. Akkasumatti ka gartee salaata waajibarraa rafuus mataa kana garteetti gallakkisanii adda basheeysan dhagaan. "Yaa Jibriil, maali kun?" Ka salaata waajibarraa rafu. Idan duuba gartee zinaan min alkabaa'ir. Zinaan akkana namni aadaa godhatee wala layaatiyanna ummata kiyyarraa dhufuuf ta'a jee bara. Layaatiyanna min ummatii aqwaamun yastahilluuna alhiraa walhariir walkhamra walmacaazif. وهذه حديث gartee Abi Musa al-Ashariin odeesse, ka Imaamu al-Bukhaariin ta'liiqatti fidee hadisni kun sahiha jee. Layaatiyanna min ummatii aqwaamun, ummata kiyyarraa ummataa dhufa, yastahilluuna alhiraa walhariir. Hiraan qaama saalaa dubartiiti. Warra gartee zinaan halaali jedhu dhufuu ta'a. Warra zinaan halaali jedhu, ka farshoon halaali jedhu, ka hariirri uffatan kun halaali jedhu, ka gartee muuziqaan halaali jedhu dhufuu ta'a. Idan namni gartee alladhi yaataqid, namni gartee amanu, zinaan boo Rabbuma biratti keenya malee nuti ni daleeynaa humaan qabdu namni jee, ka jeeynumma jedhu, gartee zinaan humaan qabdu halaali jee yoo ka dalagu taate yakfur. Muuziqaan humaan qabu sigala jira, farshoon humaan qabdu boo halaali, eenyu haraam godhe yoo ka jedhu taate yakfur in istahalla. Laabudda an yaarif, namni kana beeku qaba. Tanaafuu gartee ilmummaan dhiiraa tokko akkami jaartiidhaan, jaartii isaatiin zinaa godhuun Rabbi biratti keenya malee ilma namaa bira jeeynummaadha. Ana qofaa godhaa, namayyuu godhaa. Haadaa min akbar qawlii gartee hamtu. Kaburat kalimatun takhruju min afwaa'ihim in yaquuluuna illaa kadiba. Kijiba gartee kijiba ajaa'ibaat. Kaburat kalimatun takhruju min afwaa'ihim, kalimaan gartee afaan isaaniitii baatu waan hamtu, waan baddu tuni gartee hawaasa karraabuudha jenna. Jazaakallah khayra jazaa. Kuni qaanyiidha jennaan nama maratuu dalagaa. Gaaffiin lammataa, zinaa dalaguuni Rabbiin biratti haraama malee nama biratti jeeynummaadhaan naan jedhe abbaa warraa kiyyaa kun. Akkamitti akkana jettaa? Namni yoo si dhagahee qaanyiidha jennaan nama maratuu dalagaa waya nabicha taate naan jedhe. Gaafii itti aansu. Hoo. Rabbi biratti haraami malee nama biratti jeeynummaa, nama biratti haraamiimi jechuudha. Zamana kana waan ajaa'ibaa gad deemaa beek. Waan ajaa'ibaa gad deema. Yoo wanni kun gartee shirkii jetteen muftii ajaa'ibaa gabbee warra gartee fatwaa godhu. Fakkeenyaa Irreechi haraami yoo jetteen biltsiginnaadhaa siin jaa. Haadha min akbari gartee irra musiibaa ajaa'ibaati. Akhi, biltsiginnaan kalee dhufte. Kaafaa'oon adeettu kalee dhufte. Paartiin ati odeessistuun kalee dhufte. Kana duratti irraa jennee jirra nuti. Ulamaa'iin tana duratti haraam goote. Waan ati jettu kana duratti irraa dubbannee, Irreechi haraamummaa isaa, shirkii isaa irraa dubbanne. Bara dheengaddaa har'oo maal jettan? Bara dheengaddaa gaafa nuti guyyaa boru Irreechaati, Finfinnee hoteela keessaa Irreechi akka gartee shirkii haraam taate dubbadhee ture. Facebook irra maal jedhan? "Kuni shororkeessa" naan jedhan. Sigalee "Kuni shororkeessaadhaa" jedhan Sheekh Anwaar. Har'oo maal jetta? Yoo nuti Irreechi haraami jenne har'a biltsiginna jettaa jechuudha. Abba siifi biltsiginnaa fi maalii fi kaafaa'oo ta'etis nagayatti abbaa kiyya. Nuti wanni Rabbiin haraami jee sodaa biltsiginnaatiif, sodaa kaafaa'ootiif, sodaa abbaa feeteetiif hin dhiifnu tana beeki. Tana beeki. Sirri sii galuu qabdi. Sheekoottii fi sheeyxaana biltsiginnaan olii gad deemtuuwwi. Biltsiginnuma tanaa hubeeynaa nuti. Maali biltsiginnaan? Maali akhi? Kitaaba Rabbiiti? Kitaaba Rabbiiti? Wanni ati ooftu tun kitaaba Rabbiiti moo maali? Himi mee. Idan laabudda an ta'rifu Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa, ulamaa'ii lafa kaayaa, sheekkoottii lafa kaayaa. Akkamin namni gartee sheekaa fi gartee sheeyxaana walitti hidha? Haadaa min akbar. Nuti arraas, boruus, iftaaniis, iftaan taaniis, amata kanaas, amata dhufuus, ganaas irraa dubbachuu teenya. Irraa dubbachuu teenya. Li'annahu nama muslimaa dhaqa. Wanni walitti hidhaa fi fakkeenyaa waan akka damaraa, masqala, Oromoo gartee kiristaanaa dhaqa masqala. Masqala Oromoo kiristaanaa dhaqee kabaja. Oromoo muslimaa ta masqala dheyxee kabaju jirti? Jirti. Damaraa ibidda qabsiisan dheyxee kabaju jirti? Oromoo kiristaanaa ta nu wajji Arafaa dhuftee salaattuu jira? Billaa aleeka. Maaliif maaliif if sobdan? Maali abbaa? Maali wanni kana? Ilaa mata antum? Yoomiree abaarsa kana gartee yeroo hedduu waan akkanaa gartee dallansuu kanaati Rabbiin nu dallanee aliifin nu deebisa. Zeeroon nu deebisa. Arraas boruus maqaa biraa baasi. Bara dheengaddaa terroristii jetteemi arrallee maqaa biraa nu baasi. Amata dhufuus ganaa maqaa biraa baasuu teessi. Ilaa qiyaamissaa maqaa feete baasi. Billaa aleek. Akkas insha Allah. Haquma kana yoo fudhatanii nama dhibaa. Oddaa dhagahee qaanyiidha jennaan nama maratuu dalaga. Gaafii itti aansu abbaa warraa kee kuni oddaa nakaa na hidhatee na fuudhati mahrii isaa naan kennine mahariin isaa lafa sii kenne naan jedha horii sii kenne naan jedha homaayyuu hin agarre jechuudha. Duuba yeroo hundaayyuu Mallaqa natti kenni, anatuyyuu abbaa warraa kan keeti, anatuyyuu si bulcha, anatuyyuu waan na fedhe si godha naan jedha. Haya abbaa warraa kiyyaa simatu na bulcha, simatu waan fedhe na godha. Haya rakkoon qabu mallaqa kiyya buukii kiyya keessa kaayadhaa waan jedhuun hin keettuu. Kan biraa qopheeffattee, kan biraatti si janajjanaa jira, kan biraatti si gorsa, warra kan kiyya jala baafadhoo naan jedha. Mee sheeka wanta kanarratti maal jettan isinii? Inshaallah gaafiin kiyyaa kanumatti xumurama. Duraan dursee dubbii jaarsaa jaartii yeroo hedduu dubbannee jirra. Amriin gartee maallaqa waliin dalagadhaa jennee jirra. Wal miidhuun immoo dhorka. Jaarsee maallaqa jaartii akka jiru wali qabee Allahu Akbar Allahu Akbar. Maallaqa jaartii wali qabee ifii akka fedhe godhachuu hin danda'u. Yoo gartee ka isiitiis fuudhee ka isaatiis fuudhee Allahu Akbar Allahu Akbar. Ka isaatiis fuudhee ka isiitiis fuudhee bikka takkatti kaayee yoo waliin mana jaarratan yoo waliin guddatan naam. Ka immoo inni kopha qabatee akka fedhe godhu hin jirtu. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Akka fedhe godhu hin jirtu jechuudha. Hin jirtu wanni akkasii. Tanaafuu ukhti waan jettuun walii walii galaa dubbii maallaqaa walii galiin isaan. Walii galaatii waliin jiraadhaa. Amrii maallaqaa akkas inshaallah. Waana insha. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh sheekha gaafin qaba mucaa tokko jaalladhee itti heerume nikaa na hidhate nikaa immoo birrii kiyyaani maallaqa kiyyaan na hidhatee waadaa naa galee siifan hin kennaa naa kennennaan birrii 3000 narkaa fudhatee birrii 3000 kana itti kennee ogguu takka jennu naa kenni birrii kiyya jennaan ba'i birrii maalii narraa qabda jedhee na didee Deebiseellee ammas gaggaafadhe dide, hin qabu hin kennu jedhee dide. Birriin kiyyallee keeti maal rakkina hin qabu jedhee na dide. Ishi baroo jedhee dhiiseen afootu hin jenneef ishi itti dallaneen dhiisee wal dhabbiin dhufe anaaf isa yadduu. Amma mucaan sun nikaa narraa qaba moo hin qabu? Haadha na godhateera moo hin godhanne? Kana baruun barbaade. Birrii kiyya maallaqa kiyyaan nikaa na hidhate laa kan isaatiin miti. Ajaa'iba ajaa'iba. Waan kana amata 4 guutuu iyyuu jirra. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah aliyyil aziim. Laa hawla walaa quwwata illaa. Maarii maallaqa isii kanniteefiiti. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah aliyyil aziim. Maallaqa isii tii maarii nikaa godhatee deebi'ee duuba gartee naa kanne jennaan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد وسيلة الفضيلة وأصل مقام محمود الذي وعدته، رضيت بالله ربنا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. Maallaqa isiitiin maallaqa isiitti kannite maarii. Ani daniin jawbar dubartiin hay yoo maallaqa maariin qabaanne maaliif si fuudha faate? Hayyaa, maallaqa maarii qopheessee haa si fuudhu. Hay, maallaqa maarii kee itti kannitee gizee kanaa beeki, isii ifiif jaalatte, ifiif jaalatte, ifiif jaalattee. Ani hin qabu jeen. Isii eega harke booda wajji haasawee janajjanee eega gartee waan oowwa gad lakkise booda si galee waliin gartee akka fedhe tahee jechuun deebi'ee gartee nikaa godhachuuf ani maallaqa hin qabuu jaan. Maallaqa hin qabdu haa warra keenyattis naa erga kamaarii fidi, kamaarii illee hin qabu ani. Amma maallaqa maharee 3000 gartee ifiitti kannitee gaafa kaan siifin kannaa gartee je'eenii gizee amma isiin naa kanneettee maallaqni kiyyaa fi keetiis tokkumaa miti. Ikhwaani, shari'aa keessa hin jiru. Jara keenya, dhiira teenya, garii dhiira teenyaa maharii gartee jaartii diduun haraam alaykum. Haraam alaykum, isin irratti haraami. Arraas boruus haraami yoo isiin siin ayyamin. Idan qabrii keessatti yoo akkasitti odoon kaniniif duutee deeynii sirratti taatii, qabrii keessatti qixaaxamta. Akkas ta'uu beeki. Idan duuba amma isiin waan jechuu jirtu nikaan kun narra ni jira. Si galu jira. Kuni waan gartee qaadii ilaalchisu. Isaas as kaayanii isiis as kaayanii maa diddaboo hin ta'u gartee kanniif jaaniin. Akkasi murteessan. Amma nikaan kiyya ni jira, maareen ni jira, duraan gartee amata 4 guutuu sitti iyyuu jira. Ittiin kannin inni maarii gartee inni sii haa kannu, sii mita maarii baaftu. Way, biyya Hindii jirraa hoo? Biyya Hindii jirraa ka gartee dubartiin maarii gartee dhiiraa kannitu. Aadaa Hindii keessa hin jirru abbaa. Dubartiin dhiira dhaqattee. Ka dubartiin dhiira dhaqattee maarii kannituuf biyya Hindii keessa hin jirru. Aadaa Hindiitii mitun. Hay, maal taate? Tanaafuu naa kan ijii maallaqa kiyya. Sanii achi gartee manguddoo ofii san qabdi, abbaa kiyyaan tan hin qabdu. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba, gaafiin kiyya kan jettu obboleettii koo tokko garee quraanaa wayii keessaanii namni quraana qaraasisu kun seenee fi haadha manaa naa ta'e jedhee gaafannaanii hayyee rakkoon qabu jettee booda suuraa naa erginnaan suuraa illee ergitee fi erga walii galaniin booda viidiyoo waliin argini suurumaa qofaan waliin dubbatanii waadaa naa seenii amma maatii keenya wal barsiisutti jennaanii hayyee jettee naa kakadhuu, yoon sirraa garagale jannanni Rabbii narratti haraama jedhi jennaan hayya wooni sirraa garagale jannanni Rabbii narratti haraama jettee kakatte. Amma erga kakatteen booda abbichi hin beeka, inni suuraan itti ergamee fi inni adda akka ta'e jechuudha. Mucaan immoo hin beektu. Dura buutee kakattee booda yeroo viidiyoodhaan dawwalte yeroo laaltu namni kun kan biraati kan itti bahe viidiyoodhaan. Sagaleen isuma, laakiin immoo suuraan inni dhufeef viidiyoon inni mul'ate adda ta'e. Mucaan kun namni kun umuriidhaan nama isiirraa fagaate wayiiti. Ani nama kana waliin karoorallee godhachuu hin danda'u. Namni hadhana sobe borummoo maal na gochuutu jira. Ani suuraa kanan arge nama bareedaadhuma, nama akka ajaa'ibaatti bareedu, laakiin immoo naan argu. Waan jettu gaafii ajaa'ibaati. Gaafii addaa takkaa gartee nun qunnamne gaafiin akkanaa. Gaafii ajaa'ibaati. Gaafii warra janajjanaati. Garee gartee WhatsAppii tana. Achitti wal baran, garee bika quraanaati wal baran. Gizee wal baran haadha manaatiin si godhachuu fedhaa jeen. Illaa Muhammad nama guddaadhaan isaa kana duuba garee mana duubaan dubbisee, shir jee dubbisee waan jeen, haadha manaatiin si godhachuu fedha. Haya jetteen, haya footoo walii ergan. Footoo ni ergee, inni footoo tam ergee, footoo nama biraa ergeef. Fedhe footoo dardaraa faa ta'uu mala, footoo nama biraa ergeef. Gurbaa bareedaa loosha ajaa'ibaa kana kan gaafatin. Inni immoo abba guddaadha. Abba guddaa ta'us dhuguma himu. Waa takka namni guddaallee numa fuudha, rakkoon hin jirtu. Duuba waan je'een, wa min al-ajaa'ib, kakuutanaan na ajaa'ibsiise. Waan je'een, yoo gartee aaddii naa seeni, shuf laal, baaxilummaa laal, aaddii naa seeni, aaddiin ati naa seentu jee Muhammad, aaddiin ati naa seentu yoon gartee si gane sumaan heerumaa, yoon gartee kaniin sin heerumne ta'e jannanni rabbii namarratti haraamaa ta'uu ji'ii. Way ajaa'iba rabbii saboo, jannanni rabbi gartee haraam narratti haa ta'u ji'ii. Isiilleen gaa miskiinaami, ah, ajaa'ibaa barfaate. Hayyee jetteen, jannanni rabbii narratti haraam haa ta'u, an sumaan heerumaa, aaddii sii seene sirraa garan galuu, baqa garagaluu yeellam hin jirtu jetteen. Kana gaa gaafa kaan gizee gartee viidiyoon dubbisan, kunoo Muhammad guddaa kanaat ta'a, umrii tiyyaa oli. Mee keeyfal amruu? Gaafa kaan gaa jannanni nurratti haraami jennee jirra, amma jibbinee jirra. Sheeka, dubbiin tun akkamii? Faate waan gootu, yoo gurbaan siin ta'in jannanni sirratti haraam ta'uus hin jiru, kakuun akkasiilleen hin dalaydu, waada wanni jaamaan jiru. Namni wal jaalate deemeetuma warra dhaqee, warri gartee nama fuusisa, abbaan nikaa sii godha. Wannummaan ati gartee faaxee qabdee, faaxeenis wanni qabdee gurbaa addii naa seeni, addii eesha, addii adduma tana maali isa, maali addiin tun, maaluma addiin tun, eessaa dhuftee, eessaa gaffiddan isin? Addii warra hattuuti beekadhu, warra gartee qilleensarra waa janajjanu kana dalagaa isaaniiti addiin. Isaantu aadii je'ee gartee dhalaa tana hattuu mi gamaa gamana kastamara hedduu qabaa miti, tanaas xaraq, tanaas xaraq, tanaas xaraq, addii naa seeni jaan, addii naqa, tanaas fuudhe, taanis miskiinittiin aaddii uma seentisiin. Tanaafuu wanni aaddii jaan hin jirtu. Waan gootu, ati tagaafii tana gaafatte, yoo gurbaan siin tahin, fedhu nama guddaa ta'a, fedhu dardarallee bareedaa ta'ee akhlaaqni isaa hamaa yoo ta'e, sigalee viidiyoodhaan laaltee yoo bareedinni isaa siin tahin, yoo sin harkisin, wanni heerumtuuf hin jirtu. Diduu dandeessa, diduu dandeessa. Cancel godhachuu. Cancel godhuu dandeessa. Maaliif ennaan rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laalaa jee, intala takka fuudhuudhaaf dhaqaa laalaa. Gurbaa gartee ansaaraatiin maal jeen? Yaa rasuulallah, bargaa ani kun har'a laalladhee intala takkaan fuudhuu deema ennaani, aboo ansaarri jedhi xiqqaattanii laaltee jeen. Ee, laale jeen. Deem, lama deebii ilaali jeen. Suuta akkasin laalee dhufe. Hugumee gad deebitee laaluu qabda. Faatee ni bareeddi moo maali? Dhaabbatasii atis faateenis laallachuu qabdi. Gurbaan gartee ni bareeda ta'ee eenaa ta'e laalladhu kajoollatti. Qilleensumara todoo waliin harkin viidiyoo fi maarree footoon tun feekaa jira gattaa har'aam dhiiroo. Hay, footoo gartee photoshoppingii jira. Photoshoppingii fi fuuma shaqqaa nu keessa Facebook kanarrattu azaa nu goote. Azaa nu goote. Idan tanaafuu akkasuma warri mana duubaatis akkasuma photoshoppingiin gartee azaa wal godhu jira. Tanaafuu uktii, waan siin jennu, gurbaa yoo siin ta'in aaddii fi maarreen hin jirtu. Jannata rabbiin irratti haraamaa godhu wanni ati jette sirrii miti. Kakuu akkasii waliin kakatini. Kakuu san gartee ati gartee miskiina 10 nyaachisi. Miskiina 10 nyaachisi. Yoo miskiina 10 nyaachisuu hin dandeenye, guyya 3 soomanii. Achi booda gartee muumma biraa laalladhu, dhumatte hangasuma. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba ustaaz, dalagaa biyya arabaa kana keessan dalagaa. Dalagaa kun xalabaan biyyarraa dhufe, yeroon biyyarraa dhufu naan tamachaane, namichin bira dalagu naan tamachaane, achiin baduu murteeffadhe. Yeroon baduu murteeffadhu ijoollee na baasan hin barbaade, dallaallee dhufanii na baasanii, sila akki jirritti walii naa galan diraamaa 1000 fi 2000 kaffaltee, wacii wanti itti baaftu hin jiru, kiraayii manaallee wanti itti kaffaltu hin jiru. Sanaan booddee immoo. Nutu hojii si galchaa dhabaanaan bor si galchina naan jechuudhaan waadaa akkasiitiin hin ba'e. Kanaadhaan birrii kana hunda kaffaluu hin danda'u. Gannaa butaa naan 2,200tti naa galchanii, waciin kan kee hundi, kiraayiin kan kee hundi, amma gaafa hojii galtuutti nuyi naan jennaan an bahe. Ishii jedhee yeroon bahee hadha birrii jira 600n kan hadha isinii kaffaleen, 600 booda wanna nu dalagaa hojjedhen isinii kaffala jedheen bahee. Ishii jedhanii 600n sana yeroon kaffalee borumtaa isaa kiraayis waciis na gaafatanii, hojiillee nan galchine, ji'a tokko fayyaa mana na teessisanii. Haya ustaasii, ijoolleen akka jiranutti birrii kana kaffaluu didanii warri wajjin bahe hundinuu. Ani immoo garaa na nyaatee yookiin haqqii namaa nurratti ta'an jedhee, haqqii namaa maal ta'a, dallaaloo haqqii keenya nyaataaranoo, taaskiin kan birrii 30, birrii 20n nu baaftu, nu rakkannee gatii aalii tokko hin qabneef iyyuu jira waan manne malee, kun haqqii jiraatii miti, haqqii keenya naan nama ilmii qabu gaafachuu wayyadheen isin gaafachuu barbaade. Ustaas, birrii kana yoon kaffalee haqqii namaa natti ta'amoo, yoon kaffalee haqqii natti ta'amoo haqqii natti hin ta'uudha gaafiin kan koo. Deebinaan immoo ustaaz, aflaam musalsallee kamtunuu haraama jedha shari'aan hin jenne, ijoollee wayiitii wal qabne gareen haraamaa miti halaala jedha. So ustaaz. Mee ati yoo si galtee mee na adda na baas. Jirtu. Warra dallaalaa gartee dalagaa namaa gisee gallu. Doolaara 2,000. Riyaala 2,000. Riyaala 2,000tti ol taane, dallaalli gartee dalagaa akkasitti ol taane ammoo dallaala isaanii 600 amma kanneetiifin 600 boodaan isinii kanna jeeni, ammoo dalagaa nu galchine, baay'ee takka guutuuchi nu teessisanii. Maallaqni 600 narratti hafe san haqa isaanii narratti hamu, haqa isaaniitii miti narratti, haqa namaa narratti haa jechuudha. Dallaala 600 kannee fi 600 irratti haftee. 600 hafte san yoon kafaluu baadhe haraamii, haqa isaaniitii? Wallaahi dubbii dallaala biyya Suudii tana insha Allah ustaadota biraa gaafadhaame. Waa hedduu jira, akkaataa isaanii kana ustaadota yookaan sheekota gartee biyya Arabaa jiru isaan gaafadhaa. Baarakallahu fiikum. بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني warroonni garee gaafii kana jalatti argamtan, مساء الخير isiniin jenna. Baga Rabbiin nagaa isin oolchee sa'aatii ammaa kanaaf isin ga'e jecha, ammallee haftee umurii keessanii keessa Rabbiin barakaa isiniif haa kaa'u. Ustaaza keenyallee Rabbiin isinirraa jaalatu, Rabbiin jeezaa keessan isiniif haa kaffalu. Insha Allah ustaaz, anillee gaafii qaba. Gaafiin kiyya waa'ee kunuunaarraa isiniin jedha. بارك الله فيكم. Sagaleellee duraan ergeen ture, isin bira jiraatallee dhiifamaa, sagaleen hin dhagahamuu jedhanii subii ergeen ture. Malee gaafiin kiyya waa kunuunaarraa isiniin jedha. بارك الله فيكم. Osoon solaatallee dhaabadheeru, soomanallee afaanii hin qaba. Kunuunni sun solaata keessallee natti dhufee jecha, osoo solaachuu jiru, osoo sujuuda bu'u jiruuti. Amma immoo soomanallee afaanii qabeen jira, mee akkamitti ilaalamaa isiniin jedha. بارك الله فيكم، Rabbiin isin irraa jaalatu, Rabbiin. Duraan dursee funuuna irraa gaafattee, funuunni udu'a ni balleessa. Funuunni udu'a hin balleessu. Funuunni yoo funuuna jiraattee sujuuda irratti yoo funuunni sirraa yaa'e, salaata cabsitee deemta. Maaliif naa masgida balleessitaa, huccuullee bada. Masgidallee bada, huccuu badaa, salaata cabsitee deemtee. Funuunni gidee sirraa dhaabbate, salaata kee haariyaa salaatta. Salaata kee haariyaa salaattaa jechuudha. Hadiisni immoo gartee funuunni gartee salaata cabsaa, du'a cabsaa, yookaan gartee akkasumas deemtee bikkatti dhaabde irraa rakaa tokko irratti achirraa eegaltaa san hadiisni da'iifaa. Ati funuunni yoo si cinqee, funuuna deemtee salaata cabsitee dhanna'uu daaraa godha jechuudha. Masgidaas ni balleessa. Deemtee funuunni gidee sirraa dhaabbatee dhuftee salaata kee salaatta. Ayyee, insha Allah jira keenya asirratti dhaabnaa. بارك الله فيكم. Asrii nutti adaane moo yaanni jirti. Dhumtee.